akkamitti har'aa akkasitti babbareeddee dhuftee? Guyyaa tokko babbareedu wama jiru ture. Okey, qoy anis bareedeen nuba. Dura akka ta'e. Si qofatti bareedaa rabar. Ummanni bareeddu ilaarti. Devil guys. Jala. Harkatti yoo. No sodaa jeellaara. Soddaan qaanfadde wallahi soddaan qaanfataara. Soddaan qaanfataara. Biqiltuu fidataa biqiltuun irra seenne guys. Yoo seentellanii fi siinadha waliin dhiisoo. Kalaasi mana waliin deeminaa kasi. Aara hin deemne malee. Si wajjin osoo jirru hin deemnu garuu koo. No. Dhugaa dubbachuu yeroo hin jiru rakkoon qabu. Yeroo nan hin jirre leengadda fa'aa wanta hin taane waliin jedhaa turtan. Isi anumaaf dhiisa amma isi haasa'u moo amma har'a ammoo mee naga buusni haasa'u har'uma takkeetti illee taatu. Okay. Waa'ee isiin ittiin kaasin bakka wanti si dubbachuuf tollee qaraa harkaan abade. Miskiina bara waa'ee isiin dubbate wallahi dhuguma bara. Eenyutu miskiin? Miskiina bara muda jechuun akka hiriyaatti fudhu kashiyaati. Akka waan biraatti hin fudhatin. Anin jedhaani atiin jedhiniin. Wallahi dhugumaan miskiina. Baxaametti miskiina fayyaalettidha. Ija laafti. Atiin jedhin garuu. Annin jaa. Okay. Naaf jettaa bakka kuu okay waanan sitti mee jedhi ishaan hin jedhu. Ayaanatti. Biqiltuun miskiinaa. Jedhi ka. Biqiltuu miskiina isheen. Onneen si qulqulluu jaalala obbolummaa nama jaallatti. Jaalala obbolummaa nama jaallatti. Haadha abbaa isheen jaalatti. Uqsim billaahi warabbal kaaba waana yaadachiifte iyyuu gidduudha. Mas yaadachiise. Adabbiidhaan gadda suuraan poosti godha itti hin goone bar. Kamiin? Gooteettaa? Nan dagadhe malee haadhaan poostaa haadha indoomu gochuun kuraayu ture. No. Dagachuu wanti jedhamu hin jiru. Maalees. Biqiltuun obboleettii radhiisaa akka biqiltuu jedhan olee naatiin ta'e. Biqiltuu fidii. Laayibireerti. Miskiina garuu mijattii dhabuun fedhu bari jarraa. Wallahi billahi wallahi isa biraa waa biraati otoo hin taane. Bakka miskiina wayii garaana nyaatti. Ijaarraa dhabuun fedhu jedhee kaa miskiina jedhis bakka. Anitti hawa faamilii keetitti illee ani himaatinatti. Amma yoo isiin dhufte hin dubbadhu jechuudha. Nan dubbachiiftu. Natti himta kaa yeroo san dhaamsa sii geessu. Ittiin nan dubbachiiftu. Anatti himta andammoo isitti hima ati naan jettu. Isheen jettu deebisee jirtu. Ka'een nu messenjeriin keeti. Lakki si bira bu'ana bira miti. Messenjer. Kan warra deemu nama. Silenti gooteen seentu rabbeeri. Biqiltuu innaan illaa. Furii biqiltuu. Doktorii argaa jirtu miti. Doktora isii onnee keessa yaaltu. Haadha jaalala. Ani fayyaa uummata fayyaa laa yaala malee ani onnee nama tokko qofa yaala abbaa onnee eenyu yaalaan. Jechuun warra dhukkubsatanii dawaa isaanii itti nimtu. Onnee diidiin jedhanii wallahi argaa keessan. Doktor onneen diidu. Hey. Amala qabeettii nama doktorii galatoo. Dheengadda Dubaayidha akkana mucaawwee. Dubaayidha dheengadda guyyaa furrii bu'ee ture. Sababa doktor Dubaay keessaa iftuuf ifaan nuuf ifeede bakka. Ishiidhumatu ifaan nuuf taateedha. Silkii inda waliin kaati. Calm down.
kun immoo in iyyamti. Aboo ishee miidhaa asirratti na argaa xaan godhinaan irratti. Wallahi booddee yeroon isinii bahe isin kan dawwatu. Warri na argitanii achiin dawwaltanii. Sobeen dallanii deeme. Sobeen dallanii deeme bakka. Soddaan isin dubbisee. Jarjaree irraa cufadheeni. Laa ittiin haasa'e kana rakkoon qabu. Booda isinii deebisaa jedhee sa'aatii tokko booda na eegaa jedhee. Sagaleen koo achitti dhaga'amaa ture. Akkas taanaan gaarii. Dhagamullee rakkoon qabu aadi. Rabbuu umurii isaanii siif dheeressu. Nuuf dheeressu. Anaaf ishees. Dhageensi jala seenee ilaalee dhufe bara. Feesbuuka moo? Galatooma. Si subaara malee feesbuuka kan fayyadamu kama TV seenee dhuwan. Sila naan sobne amma reefna sobaa hirta malee dhugaa dubbachuuf. Eewwadii. Akkasii bara. Mee wallahi. Sila naan sobne. Yalla deem poosti godhe. Amma dhiiseen bahee deebi'ee miti. Garaana nyaata miiliyoona yoo galee baay'isan wayya malee otoo miiliyoona hin gahin ba'a. Telefoona sanaan keessa seen. Kun FB ofirraa hin qabu. Gadi buusi pileestoorii keessa. Gana aadis godha deeme. Maqaa kan kee jedhan ta'uu qabaadha. Gadi buusii itti bani. Ayyee. Sarchi godha taaf godha gaas. Suuraa kee meeqa poosti godhe beektaa? Innaan illaahi. Meeqa poosti godhe? Tokko. Maani ko arrabni koo guyyaa waa'ee kee dubbata halkan yeroo nabjuu rafu waa'ee kee nabjuu dhugaa dubbachuuf. Feesbuukiin kee waa'ee kee qofa maxxansa. Tiiktookiin koo waa'ee kee qofa dubbata. Anumti fayyaan koo barsi ta'eera bar dhugaa dubbachuuf. Of dhiisee si ta'eera bar. Anilleen si wal'aanuuf qophiidha. Abshar. Amma na wal'aantaa deemi poosti godhii hotta achi deebitee na wal'aanta. Yalla. Si wal'aanuuf jetti bar. Galatoomi falmataa keenya. Garuu gaa waanaan kennin ishee habiibiyaana wallaahi. Baay'ee akka namatti akkan si jaalladhu hin beekta. Baay'een si jaalladha. Baay'een si kabaja. Nama kabajaa afaan nagaa. Kabaja namaa qabu. Yeroo hunda akka sappoortii na godhaa jirtu nan arga. Galatoomi habiibi. Keessattuu yaada kee bilbilchaataa sanaan